دبلي عند خطوك سيف هاتي دبلي مكانتي دو أي أما كان هنا تقول أخا وأنت لك أبدني زتي لا بتحتني نادي بيتني درا نادي بيتني نادي بيتني فايو تونا بيتن مالي بكان راد في البيتن تكتي بكان راديم بكان ديم ولا البيتن ما الفيو جتني Nageenyi fi jaalalli waaqayyo isiniif haa baay'atu. Hordoftoota fi kabajamtoota mul'ataa tuubii akkam ooltanii nagaa ooltanii nagaa keessanii nagaa kootii galata waaqayyo. Bakkuma jirtanitti nageenyi koo toluu qaarii isin bira naaf haa ga'u isiniin jedha. Hordoftoota fi kabajamtoota koo akkam jirtan nagaa keessanii. Anis nagaa kootii galata waaqayyo isinillee bakkuma jirtanitti nageenyi koo isin bira haa ga'u isiniin jedha. Nagaa kootitti aansuudhaani. Mungkin maaliif ufte jechuun keessanii oolu jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf waan baay'ee nagarrame tokko waan baay'ee ajaa'ibsiifadhe tokko jechuudha. Qabadee dhufe jechuudha. Innis maal jechuun keessanii oolu dhugaa dubbachuudhaaf nama dhiba jechuudha. Innis waan natti dhagahame jechuudha. Xiqqoo dubbachuu barbaade jechuudha. Maal dubbachuu barbaadde Mulgeetaa koo jettanii dhugaa dubbachuudhaaf video wayii amma laale jechuudha. Video sun kan eenyuti kan caastu irratti faayoon hojjettu wayii jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko nama aarsa jechuudha. Maaliif akkamitti maqaa kiyya balleessitanii akkamitti hajjiin ol deebi'ee nyaata siif hojjeta kan gisee biraa shaayii danfisuu dadhabe jetteedhi dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Akkuma ishiin gattee biraa deemte sani innis gatee biraa haa deemuu barbaade natti fakkaate dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Akkuma ishiin gattee deessee ciistu itillee irratti gattee biraa deemte sani innis gatee irraa alatti gadaa ba'uu barbaade natti fakkaate dhugaa dubbachuudhaaf faayoo sirrii hin goone waan akkanaa kuni. Maaliif eessanuu naqu jechuudha. Hajjiin caaltuu haadha ilmoo isaati haadha manaa isaati waan ta'eef akka siisanii muti jechuudha. Garuu ati odoo obboleettii tee wajjin dhalatte taate ishii galgala sandeessee ganama biraa hin deemtu jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf hojii dhiistu hojii sanii irraa dhiistee baatee ol deebitee obboleettii ta'an kabda malee gattee irraa deessee mana jirtu guyyaa takko dobiran waliin gattee biraa hojiidhaan deemtu jechuudha. Garuu waan obboleettii ta'e hin taaneef waan wajjin dhannaaf waan masaanuu taateef jechuudha. Gattee biraa deemtee jechuudha. Garuu immoo gatii deemte haadhi rakkoo qabu waan ta'eef jechuudha. Mirga qabda gargaaruu sin dandeessa gargaaruu dhiisuu dandeessa jechuudha. Mirga guutuu qabda jechuudha. Garuu immoo jechuudha abbaa manaa ishiittiin akkam abbaan manaa keessi gargaara kan giseen ani jiru shaayiraa dafifachuu didu ani si biraa deemna maaliif siif hojjeta maaliif si gargaara maaliif nyaata siif hojjeta jettee dubbachaa jirta jechuudha. Dhugaa kun waan hin ta'amne jechuudha. Yoo inni hin gargaarin yoo inni cinaan dhaabbatin eenyu cinaa dhaabbata? Eenyu cinaa ishii dhaabbata? Haadha achiin qabdu obboleettii achiin qabdu. Eenyu cinaa ishii dhaabbate eenyu waa ishiidhaa godhe. Caaltuun bari tokkoffaa hajjiidhaattee biyya galtee biyya ofiitirratti gara biyya ormaatti deebite jechuudha. Garuu inni nama hamaas ta'u ammamoo jijjiirramee gaafa ilmoo isaatu jijjiirramee caaltuu cinaa dhaabbatee jajjabeessaa jira jechuudha. Anatu si jira jechaanii jira jechuudha. Ati moo amma maaliif si gargaara maaliif si hojjeta jetteeni akkana godhuu hin qabdu jechuudha. Laazim gargaaruu qaba. Laazim cinaa ishii dhaabbachuu qaba. Ishii irka inni hin gargaarre eenyutu ishii gargaara? Si kan gaafa duras cinaan jirattu suni gattee biraati. Ati gattee biraa deemna inni hojjettee fi dhiyeessaa fi jira jechuudha. Amma maqaa kiyya na balleessuudhaaf nyaata si hojjeta. Maaliif si hojjetee si fidaa jechaanii jirti. Yoo inni hojjetee itti finne yoo inni shaayii danfisee fi
nyaadhu dhugi hin jenneen eenyu jedhaan ishee bakka ciistutti duuti immoo haadha ishiitu achi jira intala tiyya alaa miidhamte intala tiyya alaa dhoobatte jettee bakka ciistutti sanitti laaltee waan ishiin barbaaddu gannateef no homtuu bira hin jiru ishiin rabbii tokkicha bichaa qabdi jechuudha. Haadha sin qabdu achi abbaa sin qabdu achi obboleewwan sin qabdu achi kan qabdu garuu rabbii fi hajjii tokkicha bichaadha jechuudha. Kanaafi dhugaa rabbii jechuudha faayoo waan hin taane hojjatta jechuudha. Waan akkanaa godhi jechuudha. Dhugaa waan namarraa hin fakkaanne jechuudha. Waan ati hojjattu kuni yaa gargaara oduu beekteyyuu jechuudha. Jajjabeessuu qabda hajjii. Ana hojii rafan biraa deeme hojii kanarraa na baasan jedhee tan biraa deeme hojjadhu gargaare jetteeni isaa jajjabeessuu qabda malee akkas godhuu hin qabdu jechuudha. Akka inni hajjii caaltuu siif hin godhu jettee akka gisee duraa sanitti jibbuu haa barbaadda jechuudha. Akka gisee duraa sanitti akka inni jibbu barbaadda jechuudha. No in jibbu hajjiin akka ajaa'ibaatitti walii galanii jiran kun ilmoo ofii walii galanii akka ajaa'ibaatitti ishii kunuunsifachaa jira jechuudha. Ati garuu akka inni caaltuu jibbee bakka ishiin jirtu garagaltee hin laallee godhaa jirtaa jechuudha. Eessanuu hin ga'u caaltuu hajjiin jechuudha. Ilmoo waliin argatanii jiranii bu'aa fi ce'ii guddaa keessa waliin darbanii jibbamus jaalatamus inni abbaa manaa caaltuti. Eessanuu dhaquu hin danda'u abbaa ilmoo ishiiti jechuudha. Ati garuu waan barbaaddes jettuun jechuudha. Caaltuun homaa jechuun hin dandeessu hajjii jechuudha. Maaliif abbaa ilmoo isaati ishiiti waan ta'eef jechuudha. Inna dhugaa nama garrama jechuudha. Baay'ee tokko na garrame jechuudha. Mee viidiyoo kana walumaan daawwanne walitti deebina. Inna caaltuun akkatti iyyiti jechuudha. Maaliif si hojjata? Nyaatuma kana maaliif si godha? Shaawuma kana maaliif si danfisa? Maa akkasitti ciistee hin du'ini jechaan ni jirti jechuudha. Caaltuudhaaf faayooni dhugaa kun waan hin fakkaanne jechuudha. Dhugaa rabbii jechuudha. Oduu beetti atuu faayoo oduu beetti atuu jechuudha. Hojii kana dhiistee caaltu lafaa kaasta jechuudha. Lafaa kaasta jechuudha. Ulataamu yookiin kan ishii gargaarte kana yoo si deebisuu waatte waaqayyo si deebisa jechuudha. Bakka ishii cinaa dhaabbatte kana jechuudha. Garuu ati sanuu godhuu jechuudha. Hajjiidhaan abbaa manaa ishiitiin maal gochuu ishii gargaarta? Maal gochuu ishii cinaa dhaabbatta? Maaliif nyaata ishiirraa hojjatta? Maqaa na balleessuuf jettee akkati ciichisuun kee dhugaa rabbii baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Waan sirraa hin fakkaanne innaa kanuman jedha. Dhugaa baay'ee natti dhaqame jechuudha. Odoo haadha ofii bira jiraatte, odoo abbaa ofii bira jiraatte, odoo obboleewwan ofii bira jiraatte, haga gisee dugda jabeeffattee wannoo jettuutti lafaa ol kaatee hin teessu jechuudha. Akkanattis ittiin ciichistu jechuudha. Masaanoni namaan godha jireenya biyya ormaatu waan ta'eef caaltuu teenyaaf waaqayyo jabeenya siif haa kennu jajjabaa qorsiin jedha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa viidiyoo kana sheerrii gochuun jajjabeessa isin jedha. Nagaa fayyaanaaf ta'a bakkuma jirtanitti.